الحمد لله الذي رغب بالصدقات وزجر عن استغلال المسلم لأخيه المسلم عند الأزمات واستحلال ماله وبالحيل الواهيات، فقال سبحانه في آياته المحكمات: يمحق الله الربا ويربي الصدقات. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، شهاده لم يحققها عبد الدرهم والدينار، ولم يكملها آكل الربا المتوعد في النار، وبئس القرار. واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث ليتمم مكارم الاخلاق ويطهر النفوس من الجشع والطمع ورديء الاخلاق، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم صلاة مستمرة دائمة إلى يوم التلاق. أما بعد، فيا عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, ufiillee isinillee sodaa Rabbii dhaamaa. Rabbii keessan sodaadhaa, shari'aa Rabbii keessaniititti dalagaa. Rabbiin keessan Qur'aana keessatti yoo haasa'u akkana jedha: Yaa jara na dhuga oomsitan, yaa jara guyyaan qiyaamaa, guyyaan namni wal gahee jazaa dalagaa isaa in argata jechuu as deema jechuu beeytan, na sodaadhaa jedha. Wadharuu maa baqiya min arribaa, dhiisaa dhala waan hafe dhiisaa jedha. Yoo durillee dhala fayyadamaa jiraattan dhiisaa jedha. Yoo iimaanni jiraate, yoo dhugaan na dhuga oomsun ka jiraatu tahe, dhalan dalagatinaa, dhalaan hin fayyadaminaa, dhiisaa jedha. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، yoo dhala dhiisuu diddanii itti dalaganna jettan, beekaa beeksisa isinitti baase, isin Rabbiin lolaa jirtan, nabiyyii kiyyaan lolaa jirtan jechuu hubadhaa. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم، yoo dhalarraa deebitan, mataa horii keessanii, duniyaa teessan ta dhalli ittiin jirre in argattan keessani. لا تظلمون ولا تظلمون، namallee miidhuun hin dandahamu, ufillee duniyaa teessan mataa gatu'uun hin miidhamtanii je'a. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، namni isin itti kennitan nama dhabaa hiyyeessa yoo tahe, yoo duraatuu ji'aan dhabaan inni ka itti dabalamaa deemu tahe, har'uma mataa duniyaa tiyyaa dhala irraa dhiisii naa kennin jedhinaanii, eeggatamuu fi qaba haga gaafa isaa bal'attuutii waan inni kennu argatuutii jedha. وأن تصدقوا خير لكم، isin qabeenya Rabbi isinitti kenne sanumaa yoo dhiiftaniif, santu irra isinii caala, nuu caala jechuu osoo nama beeku taatanii jedha. واتقوا يوما ترجعون إلى الله، eeggadhaa, sodaadhaa guyyaa gaafa isa keessa karaa Rabbii keessaniititti deebitan, gaafa du'aan yookaan awida maxsharitti dalagaa teessaniin jazaa argatuuf gaafa balbala Rabbii dhayxan san eeggadhaa. ثم توفى كل نفس، guyyaa nafseen marrinuuyyu waan dalayde guutuu kennamtu osoo miidhan takka ittin argamin, guyyaa santu as deemaa jira. Guyyaa san eeggadhaa, guyyaa san sodaadhaa jedha. عباد الله، جريمة الربا من أفجأ الجرائم وأشبعها. Obboleeyyan kiyya، macsiyaan dhalaa macsiyaa fokkataa, macsiyaa badaa. Ma'siyaa keessaa irra anwaa'a zulmii keessaa mataa haythu yastaghillu al-insaanu akhaahu al-muslima aswa'a al-istighlaal. Dhala jechuun obboleessa kee hiyyeessa nama waan qabne carraa inni harkaa waa dhabuutitti fayyadamtee wayta silaa isa gargaaruun isa bira dhaabatuun rakkinna isaa isaa cufuun Beela isaa beela baasun, daaraa isaa daara baasun, wayta silaa isaa barbaachisutti ati birrii 10 itti kennitee birrii takka jala barbaadamuun irra badduu ma'siyaati. Innahu mithaalun saarikhun li shari'atil ghaabe. Kuni waan nama wal gaafachiisu hin jiru. Waan bineessi bosonaa walitti dalagu, namatti dalagu, Jabaan bineessa bosonaa laafaa isaa nyaata. Guddaan bineessa bosonaa xiqqaa isaa nyaata. Dhiiga isaa dhuga. Foon isaa nyaata. Nullee nama dhabaa wayta inni dhabe wayta rakkatetti birrii itti kenninee achi jalaa waa eeggatuun keenna. Seera bineessa bosonaati. Islaamni Islaama gargaara. Liqeesseefii waa irraa hin barbaadu. Duniyaa isaa ta itti kenne san irraa fudhata. Isa gargaaruun duniyaan tee ol deemti. Yamhaqu Allaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Yoo ati namaa kennitee birrii 10 liqeessiteefii kudhanii san eegasii irraa fudhatte, Rabbi barakaa sii godha. Birrii takka jala barbaaddee kudhanii san eegasii 11 yoo jalaa fudhatte barakaa Rabbi keessaa baasa. Shari'aan Islaamaa maa shari'aa Islaamaati dura shari'aan samaa irraa dhufte kulliin dhallin taatu jetti. Namni namooman nama gargaaramuu qaba. Nyaachifamuu, obaafamuu, daara baafamuu qaba. Namni aqlii qabullee rakkataa bakka inni rakkatetti carraa in argadhe jedhee akka bineessi bineessa nyaatutti hin nyaatu in gargaara malee. Shari'aa Islaamaatiin shari'aa teenna bareedduun namni dhala namarraa barbaadu, namni waa namatti kennee dachaa naa deebisii eegu, Shari'aan Islaamaa in dhoowwite. Yaquulu tabaaraka wa ta'aalaa, Alladhiina ya'kuluuna arribaa laa yaquumuuna illaa kamaa yaquumuhu alladhii yatakhabbaxuhu shayxaanu minal mas. Namni duniyaa tana irratti dhala nyaatu, bor gaafa qiyaamaa wayta namni nagayaan qabrirraa ka'u inni akka nama dhugee gamaa gamana kararraa taruu, Nama yookaa jinniin isa dhooyte ka maraate bifa saniin oydaa mahsharitti ka'a jedha. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali nnaasi falaa yarbuu cinda Allaah. Wanni isin duniyaan haa dhalu, haa guddatu, haa dabalu jettanii namaa kennitan Rabbiin biratti in dabaluhaa waan dabalu inni yoo ir'ate malee falaa yarbuu cinda Allaah Rabbiin biratti ziyaada wahii dabaltii wahii duniyaa san keessatti hin argamtu. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allaah Kennaan isin kennitan zakarraa jaalala Rabbii barbaaddanii isii sani dachaa ka deebi'u jedha. وذم الله أهل الكتاب وخاصة اليهود بهذا العمل رب كن دلقاتنا أمة ندرة ور كتابك أبو الربس فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وان إسان بدي ظلمي ميدا دلقنيف Ummata Yahuudaa waan babbareeda silaa isaanii halaala taate haraama irratti goone je'a. Karaa kiyyallee baay'innaan nama irraa dhooggani. Wa akhdhihimu ribaa wa qad nuhuu an ammallee dhala nyaatan. Ufii dhala hin nyaatinaa jechuun haala irraa dhooggamaniin. Wa aklihim amwaala annaasi bilbaaxil dalag duniyaa namaa qabeenna namaallee karaa dharaatiin namarraa nyaatanii. Kanaaf isaan abaarre jedha. Ibaadallaahi haadhihi muqtaxafaatun min aayaati ribaa wa ahaadiithihaa. Mee waan hadiifni yookaa Qur'aanni Rabbiitii fi hadiifni Rasuulaa uquubaa qixaatii nama dhala nyaatuu ka nyaachisu maal jedhaan jechuu takkaa fi lama jennee laalla. Dhalli badaa ta'uurraa, waan fokkataa ta'uurraa, ma'siyaa gugurdaa ibidda jahannam keessa nama galchuu tahurraa. Rabbiin keenna aakilu ribaa laa yaquumu yawma alqiyaamati illaa kamaa yaquumu almajnuunu walmasuus. Gaafa dirree mahsharitti ilmi Aadam wal gayu, tokkoffaan namni duniyaa tanarratti dhala nyaatu fayyaan ka'u jedha. Akka maraattu deema, akka machaaya deema. Dhaalika annahu junna bijam'il maal. Wanni jazaan san taheef isatu duniyaa tanarratti qabeennan maraate. Walam yuraaci fiihi haqqan walaa hurmah. Duniyaa Rabbi isaa kenne kabajan eeyneef, haqa isilleen eyne, daangaa Rabbiin eyne. Duniyaan akka itti walitti qaban qabdi, akka itti baasii godhatan qabdi. Fakaana aljazaa'u min jinsil amal. Namni waan dalageen jazaa deeffama, jazaan kee akkuma ati dalaydeeni duniyarratti duniyaa walitti qabuuf maraatte. Gaafa oydaa mahsharitti kaatullee maraattuu fakkaattee lafaa kaata jedha Rabbi. ثانيا أن الله يمحق الربا، أي يذهب بركته حسا ومعنى. Lammaffaa qixaatiin nama dhalaa eeggatu Rabbi duniyaa dhalarraa walitti qabamte karaa balleesselleen balleessu ima balleessa. Barakaan qabdu, zaahirallee barakaan qabdu, ma'nattillee barakaan qabdu. أما الحس فإنه يذهب ويزول وإن ظهر أنه كثير. Zaahira kana barakaa dhabuun isaa duniyaan dhalarraa walitti qabame akka itti badin beekanii ima bada. Osoo zaahira kanallee guddaa fakkaate homaa keessi isaa bilaasha. Abbaan isaa ima haafaya, na jalaa dhumtiif jarjara. Nyaatee ittin oolu, uffatee ittin oolu. Duniyaan isaa osumaa jirtu inni gabrichuma duniyaa taya, barakaan wahii ittin jiru. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام أحمد والحاكم في المستدرك: الربا وإن كثر فإن عاقبته تصير إلى قل. Dhalli haga fedhellee yoo guddatee duniyaan namaa dachaallee wal hore, booddeen isaa diqqeennatti deebi'a jedhan, gad deebi'a. وأما المعنى فقلة البركة وفقدان السعادة. Ma'natti immoo dhalli duniyaan dhalarraa horame barakaan qabu, mirkaanni ittiin jiru, yaada namatti buusa, jiruun namatti qaalaya. وإن سلم من ذلك yoo sanirraa nagaya baye فإن غدا النار جهنم تنسيه كل ما تمتع به في الدنيا من نعيم. Azaaba as deemaa jira, guyyaa qiyaamaa qananii arra itti qanani'an kana kanama dagachiisu. ثالثا إعلام الحرب من الله على الأمة التي استحلت الربا والأفراد المستحلين. Sadaffaa macsiyaa yookaa qixaatii dhala nyaachuun namatti fidurraa qabsoo Rabbii, lola Rabbiin namatti fida. Yoo ummatallee tahe, yoo biyyallee tahe, yoo dhuunfaallee tahe. وهذا الحرب ليس فقط محصورة على الزلازل والبراكين. Lolli Rabbi namaan lolu laftummaan faa namaan socho'u, burkaanon namatti dhooyu, lafti namaan gaccitu, bineensa karkarroo booyyee jaldeessatti nama jijjiiru, robni nama jalaa dhabamu, oolan biyyatti bu'u, lolli guddatee lolaan nama halaaku, bubbee Rabbi namatti gadhiisuu qofaa miti. وكل ذلك قد يكون من حرب الله. Kun marrinuyyuu loluma Rabbiiti, Rabbi namaan loluudha. ولكن هناك حربا أخرى لا نشعر بها من الذل والهوان وتسلط الأعداء. Lola biraattu jira kanu lola jenneen beyne. Diina kee Rabbi sirra oolchee si diqqeessa. Akka har'a dowlan Islaamaa, dowlan Arabaa itti jirtu, salphinnarraa hin fuune, niitiin godhanne, waan biraan hafne. Diqqeenna Rabbi namarra kaaya, diinan namarra oola. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام أبو داود: إذا تبايعتم بالعينة، yoo dhalaa walirraa bittanii gurgurattanii، وأخذتم أذناب البقر، eegee horii qabatee namuu gaara keessa horiin bade، ورضيتم بالزرع، kun ammoo qonnuma jaalatee midhaanuma ganamaa bonaa gannaan galche، وتركتم الجهاد، qabsoo karaa Rabbii keessaa yoo dhiiftan, Rabbi diina isinirra kaaya ka isin salphisu jedhan, haga gaafa isin diinaa keessanitti deebitanii. ومنه الغلاء وارتفاع الأسعار. Ammallee wanni dhalli namatti fidu, dhala nyaatanii nyaachisuun gabayaa Rabbi namatti qaalessa, birri namaattu baala taya, dhukkuba biyya keessa faca'a, dhukkuba takkaan dhagayin adada guyyaatiin kama bayee maqaan itti bayee namarratti argamu argan. ومنه تفشي البغضاء والعداوة بين الناس. Ammallee namni wal jibba, wal waanya, wal dadhaba, jaalala ummata keessaa fuudhama. فهذا كله من حرب الله على العصاة من عباده. Kun marrinuyyuu lola Rabbiin keenna gabroota isaatiin lolu. Ammaa garaacha lolaa keessa jirra. رابعا، أنه سبب لما جرى على بني إسرائيل من تحريم بعض الطيبات في الدنيا. Afraffaa, badii dhala nyaatanii nyaachisuun qaburraa lola Rabbiin kenna banii Israa'eliin loletu jira. Waan babbareeda, waan gaggaarii duniyaa tanarratti nama bilaatii halaala ta'e Rabbiin kenna isaan irratti haraama godhe, aakhiraa cadaaba jaban nama eeggata. خامسا، أنه من أكبر الكبائر. Shanaffaa, badii dhalli qaburraa dhala nyaatuu nyaachisuun irra badaan nyaatuudha, macsiyaa gugurdaa keessaa tokko. Torban nama halaaka jedhanii nabiyyiin kenna hadiisa Bukaarii Muslim Abaa Hureyra irraa odeeffame keessatti قال اجتنبوا السبع الموبقات. Eeggadhaa, fagaadhaa macsiyaa torban nama halaakturraa je'an. وذكر منها أكل الربا. Torban san keessatti dhala nyaatuun macsiyaa halaaka duniyaa tanarratti nama gootu jedhanin lakkaayan. سادسا، أن اللعنة تشمل كل من تعامل به. Jahaffaa, nama dhala nyaatu abaarsi Rabbii hin dhaqqaba, nama baay'ee dhaqqaba sababaa dhala saniitin. عن عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله الربا وآكله وموكله وكاتبه وشاهده وهم يعلمون. Rabbi abaaree je'an, rahmata ufiitirraa fageesse nama dhala nyaatu, ka nyaachisu, ka beellamaa fi waan isaan itti walii galan san barreessu, ka ragaa jara sanii tahe je'an. Riwaayaa Bukaarii fi Muslimiin keessan jirre keessatti osoo beeku warra dalage je'an, osomaa beekan warra waan kana raawwate je'an. سابعا، أن قليله ككثيره في المقت. Diqqaan dhalaa birrii takka saantimallee yoo lakkaahamee fi guddaalleen haraamummaa, najisummaa keessatti duniyaa fi aakhiraa namaa balleessuu keessatti tokkoma. بل إنه أفظع من الزنا والوقوع على المحارم. Dhala nyaatuun irra fokkata, zinaa dalagutu irra dhiyaata. Zinaalleen haraama, garuu ammoo dhala nyaatuun zinaa caala jedhan nabiyyiin keenna. روى الإمام أحمد والطبراني بسند صحيح عن عبد الله بن حنظلة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: درهم ربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد من 36 زنية. Birriin takka je'an santimallee yoo herregame gadhaantuun diqqoon dhalarraa tahe ka namtichi nyaatu jedhan, dhala jechuu osoo beeku ka inni nyaatu isi irra fokkattuudha je'an, zinaa 36 ol waan santu irra badduudhaahi jedhan. ثامنا، أنه سبب عذاب البرزخ. Saddeettaffaan, badii dhala nyaachuun qabu irraa cadaaba barzakhaa wanni namatti tayaa keessaa tokko isa. Cadaaba barzakhaa jechuun haga cadaaba guddachitti achi hin baane, qiyaaman dhaabatte, iddoo tanatti haga qabrii keessa jiru namni dhala duniyaa irratti nyaatu cadaaba isa eeggata. وفي حديث الرؤيا الطويل عند البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى على نهر أحمر مثل الدم. Rasuulli Rabbii gaafa tokko manaama wahii arganii, riwaayaa Bukaariiti. Manaama kana keessatti laga wahii arge jedhan, diimaa akka dhiigaa. وإذا في النهر رجل سابح. Yoo amma naaman argu bishaan diimaa akka dhiigaa kana nama wahiddaaka jedhan. وإذا على شط النهر رجل قد جمع عنده حجارة كثيرة. Bishaan kana gubbaa nama wahid taa'a jedhan, dhakaa baay'ee walitti qabatee taa'a. Qaallichi bishaan daaku kun daakee daakee yoo as kalaayu. Afaan banaa fi namtichi dhakaa uf biraa qabu kun immoo dhakaa afaan keessatti darbee liqimsiisa je'an. Fayanxaliqu fayasbah. Ammallee deemee achi daakee daakee achii as deebi'ee afaan banaa fi yoo inni afaan banu ka afaan bishaanirra taa'u kuni dhakaa afaanitti darba je'an. Faqultu maa haadhaa? Maali kuni ka bishaan akkana diimatu maali? Namtichi bishaan dhiigaa daaku maali? Namtichi gubbaa taa'ee dhakaa nama kana liqimsiisu kun maali jennaan kaan ittuma dhiisaniiti ka bishaan daakee dhakaa liqimsaa deemu kuni nama duniyaa gubbarratti dhala nyaatu jedhaniin. Ibaadallah. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من البيان والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.